بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya isin hundinuu guyyaa irraatti Rabbiin nu eege, alhamdulillah. Kanatti aansee waan xiqqoo takka wal faamsifnaa je'eetiin waan kana uffadhee dhufe har'aan tana. Duba anaa fi isinillee nama islaama hundaahuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa irraa nu haa baraaru. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa "waja'alnaa likulli shay'in sababaa" jedha Quraana isaa keessatti. Waa hundaafuu, waan argamu takkallumaafuu sababa goone jira Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Duuba hadiisa gartee gabaabaa tokko, ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam, gurbaan tokkotti dhufe guyyaa tokko. "Yaa ergamaa Rabbii, gaala kiyya kana gallakkiseetiin Rabbi irratti hirkadha moo sakaaleetiin Rabbi irratti hirkadhaa?" jee ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam gaafate. Rasulli sallallahu alaihi wasallam, "Gaala kee hidhadhu, san booda Rabbi irratti hirkadhu" jeen. Aayata ammaan tana dubbadhe kanaa fi hadiisni kun hundinuu maal nu barsiisa jennaan, shari'aan sababachuu hin dhorkine. Asilitti gartee yaqiina qabaachuun dirqama nama hunda islaama hundarraahuu, sun gartee qadara Rabbiiti. Sanitti aansee ammoo namni islaamaa hundinuu sababni shari'aa islaamaa keessatti dhorkaadhaa miti. Yooniif fakkeenyaaf namni gartee islaamaa tokko takka namni sheekaa tokko waan kana ka uffatu taate, takka waan harkaa kana ka uffatu taate, Rabbi irratti hirkachuu dhaba hin garsiisu. Yeroo gartee rakkoo takka argamtetti rakkoo saniif sababa godhachuun shari'aan islaamaa hin dhorkine. Rasulli sallallahu alaihi wasallam, "Rabbiin dhukkuba tokkollee waa hin buufne, buusee hoo ka gartee dawaa jalan buusinii" jedhe. Hadisni kun maal si garsiisa? Deemtee gartee dawaa godhachuun muminummaa hin dhorkitu jechuudha. Yoo lakki an gartee nama mu'minaatii dhibbaa dhibbatti gartee annan tuquu jettee qalbiin teegaa hanga yaqiina Rabbii wajji qabdu siif beeka. Allahu a'lam dhalik. Laakiin ammoo namni islaamaa tokko gartee yooniif sababaa godhatee, takkaa dhukkubsatee dawaa godhatee, takkaa dhukkuba kanarraa iftiisuudhaaf sababaa godhatee, shari'aan islaamaa waan kana hin dhorkitu jechuudha. Kanaafuu shari'a gartee sababa godhachuun nama islaamaa irraatis akkuma gartee nama kaan irraa barbaachisaatti barbaachisaadha. Tana shari'aa teenyaatu itti nu ajajaa'u jechuudha. Waan gartee irra isaan hogguu hangana harka dhiqadhaa, harkatti waan kana uffadhaa, fuulatti waan kana uffadhaa ja'aniin irra waan shari'aan teenya itti nu ajajjeetu irra guddoo jechuudha. Waan kanallee shari'aa teenyaatti itti nu ajaje akka gartee irraa iftiisinu. Guyyaa gartee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, "Ganda dhukkubni seene hin seeninaa, ganda akkasuma ammallee kachi jirulleen irraa hin bahinaa" je'e, waan kana hunda walitti qabee nu hime. Duba Rasuulli sallallahu alaihi wasallam amma gaa waan addunyaarra faca'eef namni gartee waan kana waan ilmi namaa ijaan arkuu miti, sababa godhachuun barbaachisaadha. Isinilleen gartee sababa godhadhaa jechuu fedheeti. Akkasuma ammallee yoo sababa godhatan namni kun yaqiina hin qabu, takkaa tawakkula hin qabu jechuudha miti jechuudha. Nama hedduu arkitaa gartee boo nuti kun gartee keenyaa miti, boo kun gartee maarriyyoodha, isinummaan gartee waswaasaa hajuu laa akkasii miti. Waswaasuulleen dhugaa hanga qabdi, laakiin ammoo namni islaamaa tokko sababa godhachuun shari'aan islaamaa hin dhorkine. Dhaamsa kanaan gartee isiniif dabarsuu barbaade, isinis obboleeyyan keessaniif dabarsa. Insha Allahu ta'ala hanga gartee sagantaa birootiin walitti deebinutti, هذا وبالله التوفيق، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.